Akkuma hordoftoota chaanaala kanaa yeroo darbe gaaffilee adda addaa isinii gadhiisuun koo ni yaadatamaa. Har'a immoo gaaffilee moodela godina Harargee lixaa kan kutaa jaffaa gosa barnoota herreegaa isiniif qabadheen dhiyaadheen jira. Hanga dhumatti hordofuudhaan chaanaalicha sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa. Warri sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib godhaa isiniin jedha. Amma daayirektilee gara gaaffii tokkoffaatti yoo dabarree gaaffiin tokkoffaa lakkoofsota armaan gaditti kennaman keessaa haftee malee jahaaf kan hiramuu danda'u lakkoofsa kam isa jedhu. Lakkoofsota kanneen keessaa haftee malee jahaaf ni hirama kan jennu lakkoofsi yoo haftee malee lamaa fi sadiif hirama ta'e. Kanaafuu lamaaf hiramuu ilaallaa. Jalqabarra 74 kana lamaaf ni hirama. Maaliif? Mantokkeen isaa 4 waan ta'eef. Garuu 74 dijiitota isaa yoo edaan 10 akka ta'a. 10 akka kun garuu sadiif hin hiramu waan ta'eef lakkoofsichi haftee malee jahaaf hiramuu hin danda'u jennaani. Gaaffiin itti aanu immoo 138 lamaaf ni hirama. Maaliif? Mantokkeen isaa meeqa? 8 kun lamaaf hirama waan ta'eef. Ammas eda'amoota isaanii dijiitota isaa 1 eda'u 3 eda'u 8 12 ta'a. 12 sadiif yoo hiramne hirre 4 waan ta'uuf sadiifis ni hirama. Kanaaf maal jenna? Lakkoofsi kenname kun jahaaf haftee malee ni hirama jennaan. Sababni isaa maalidha? sadiif hiramee jira, lamaafis hiramee jira waan ta'eef lakkoofsichi haftee malee meeqaaf ni hirama? Jahaaf ni hirama jennaani. Ni 286 lamaaf ni hirama garuu sadiif hin hiramu waan ta'eef jahaaf hin hiramu. Kan daasoo ilaallee haaluma kanaan lamaaf ni hirama. Eda'amni dijiitota ammoo 13 immoo sadiif hin hiramu waan ta'eef lakkoofsichi inni daara jiru sadiif hin hiramu. Kanaaf deebiin keenya isa baa irra jiru ta'a jechaadha. 138 lamaafis sadiifis hirama waan ta'eef jahaaf ni hirama jennaan. Kan itti aanu eda'amni lakkoofsota mangoo lamaa kamiyyuu lakkoofsota iddoo duwwaa ta'a. Eda'amni isaa lakkoofsota mangoo yoo wali edaane guutuu ta'a. Mangoo lamaa yoo wali edaane guutuu ta'a. Guutuu lamas yoo wali edaane guutuu ta'a. Guutuuf mangoo yoo wali edaane immoo mangoo ta'a waan ta'eef kanaaf eda'amni lakkoofsota mangoo lamaa guutuu ta'a. Deebiin keenya aadha jechaadha. Gaaffiin itti aanu immoo lakkoofsota armaan gaditti kennaman keessaa haftee malee lamaaf sadiif hiramuu kan danda'u kan lamaafis sadiifis hiramu kan jedhu isuma A irra jiru kana yoo fudhannee 96 kun mantokkeen isaa 6 waan ta'eef 6 kun lamaaf ni hirama. Eda'amni 9 fi 6 immoo 15 ta'a. 15nis sadiif ni hirama waan ta'eef lakkoofsi kun eda'amni dijiitotaa sadiif yoo hirame lakkoofsichi sadiif ni hirama jennaani. Mantokkeen immoo yoo guutuu ta'e lamaaf hirama jennaani. Kanaaf lakkoofsi kun haftee malee lamaafis sadiifis ni hirama. Kanaaf deebiin keenya aadha. Warri hafan immoo lamaafis sadiifis tokkoof hiramanii tokkoof hin hiraman waan ta'eef kanaaf deebiin keenya isuma A irra jiru kana ta'a. Gaaffiin itti aanu immoo hawaagaan waamamaa fi waamsisaa firaakshinii tokko yoo ta'e lakkoofsi kun maal jedhama? Hawaagaan waamsisaa fi waamamaa hawaagaan isaanii tokko yoo ta'e firaakshiniin akkasii firaakshiniin salphate jennaan jechaadha. Firaakshiniin salphate jennaan. Kanaaf deebiin keenya baa ta'a. Firaakshinichi firaakshiniin salphate jedhamee waamama. Kanaaf deebiin keenya baadha. Gaaffiin itti aanu immoo kanneen armaan gadii keessaa lakkoofsi hundaa guddaan kopxii ta'e kam? Lakkoofsi hundaa guddaan kopxii ta'ee dijiitii 2 qabu. Kopxii ta'ee dijiitii meeqa qabu? Kan 2 qabu. Kanaafuu lakkoofsota dijiitii 2 irraa kaana lakkoofsota dijiitii 2 ta'anii kopxii ta'an yoo tarreessine isaan kunneen haala kanaa hanga 97 kopxiidha. Kanneen keessaa inni guddaan meeqa? 97 jechaadha. Kanaaf isa xiqqaa osoo gaafate dijiitii 2 ta'anii inni xiqqaa osoo jedhee 11 ta'a. Amma immoo guddaa gaafate waan ta'eef 97 lakkoofsota dijiitii 2 ta'anii kopxii kan ta'an keessaa isaa guddaan isaa 97 waan ta'eef deebiin keenya baadha jechaadha. Gaaffiin itti aanu immoo obbo Tolaa'uun qabeenya qabu gara qarshiitti jijjiiree qarshii 24,680 ijoollee 8tiif wal qixatti yoo qoodeef tokkoon ijoollee isaa qarshii meeqa argatu kan jedhu. Gabaabumatti qarshii 24,680 kana meeqaaf hiruu ta'a? 8tiif hiruu ta'a. 8tiif yeroo hirree akkaataa hiruu karaa dheeraa kutaa 4tti barattaniin jalqaba 24 8tiif yoo hirre 3 ta'a. 3 baay'isuu 8 immoo 24 irraa 24 horis 0dha.
gubbaatti fudhachuun dura 0.8 yoo irra 0 ta'a. Gubbaasitti fudhannee waan hin hiramne waan ta'eef 0 yoo baay'ifne immoo 0 ta'a. Kana booda 6 gubbaa gaafa fudhannaa 8 asitti fudhannaa 68 yoo irra immoo 8 ta'a. 8 baay'isuu 8 64 68 irraa 64 hir'isne 4 ta'a. Kanaaf tuqaa asiitii 4 0 asiitii qabna waan ta'eef itti fudhannee 40 8 meeqa wal ga'a 5 wal ga'a. Kanaaf deebiin keenya 385 kan jedhu daa ta'a jechaadha. Daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota hundaa tokko gidduu isaaniitti tuqaan yoo qabaate lakkoofsichi maal jedhama? Gidduu lakkoofsota hundaa tokkotti tuqaan jiraannaan lakkoofsichi deesimaalii jedhama jechaadha. Kanaaf deebiin keenya deesimaalii kan jedhu isa caa irra jiru ta'a. Gidduu lakkoofsa hundaatti tuqaan jiraannaan lakkoofsichi deesimaalii jedhama jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo 354 hiruu 150 irra 27 bakka duwwaa ta'a kan jedhu yeroo waliif hirru jalqaba 354 hiruu 150 irra 27 kan jedhu 354 fuggisoon hiruu immoo baay'isuudha. Fuggisoon 150 irra 27 27 irra 150ti. Kun 27 takka ta'a 54 27 lama ta'a. 300 irra 2 baay'isuu tokko irra 150 jennee 300 baay'isuu tokko 300 lama baay'isuu 150 immoo 300 fi warree takka ta'a. Kanaaf deebiin keenya meeqa? Takka kan jedhu baa ta'a jechaadha. Baa ta'a. Baa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo firaakshinii 4/8ffaa deesimaalii yeroo ibsinu meeqa ta'a? 4/8ffaa deesimaaliin yoo ibsinu 4/8ffaa salphatu 4 takka 4 lama takka 2 fi warra immoo 0.5 kan jedhu deebiin keenya caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo firaakshinii 3/5ffaa gara dhibbaantaatti yoo jijjiiramu meeqa ta'a? 3/5ffaa dhibbaantaatti jijjiiruudhaaf 3/5ffaa kana dhibbaan baay'isuudha. 3/5ffaa dhibbaan yoo baay'isine meeqa ta'a? 500 yoo hirame 20 ta'a. 20 baay'isuu 3 immoo meeqa ta'a? 60 ta'a. Kanaaf 3/5ffaa gara dhibbaantaa yoo ibsine meeqa ta'a? 60 ta'a. 60 kan jedhu deebiin keenya daa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo amma bakka 62 bakka duwwaa takka haftee malee 3 hirama yoo ta'e bakka duwwaa kana lakkoofsi galuu danda'u lakkoofsi hir'ate meeqaa kan jedhu yoo meeqa buufne isa kana dhugoomsaa kan jedhu argachuudhaaf ida'amni dijiitii hir'atee waliin 3f hiramuu barbaaduu qabna jechaadha. Bakka duwwaa kana dijiitii bu'ee walitti ida'amee 3f kan hiramuu danda'u. Kanaaf isa kana yoo barbaanne dijiitota hir'an 3 yoo as buufne 9 ta'a. 9 3f ni hirama. 0 yoo as buufne 9 ta'a. Ida'amni 9 ta'a. 3f ni hirama. 3 yoo as buufne immoo 4 12 ta'a. 12ni ammas meeqaaf ni hirama? 3f ni hirama. 6 bakka iddoo duwwaa yoo buufne immoo 6 1 7 7 2 9 9f 6 immoo yoo idaane 15 15 ammas 3f ni hirama. 9 soo deebiin keenya bakka kana 0 3 6 fi 9 yoo buufne maal ta'a? 3f hiramuu danda'a. Kanaaf deebiin keenya caa ta'a jechaadha. Caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo dallaa mana barumsaa tokko keessa muduraalee 72tu jira. Kana keessa 36 abukaadoodha. Dhibbaantaa meeqaattu abukaadoo kan jedhu tootaalii 72 qabnu keessaa 36 abukaadoo waan ta'eef 36 irra 72 baay'isu dhibbaa jennaan dhibbaantaan ibsuudhaaf. Abukaadoo 36 meeqa keessaa? Kuduraa 72 keessaa waan ta'eef. Kanaaf isa kan 36 takka 36 maafa warri 2 ta'a. 200 fi warri immoo 50 ta'a. Kanaaf deebiin keenya daa ta'a. 50 kan jedhu daadha. Gaafiin itti aanu immoo bilbiloonni 3 baa tokko baa 2 baa 3 jalqaba wal faana bilbilaman itti aansuudhaan jalqaba baan tokko garaagarummaa sekeendii 5tiin kan lammaffaa immoo garaagarummaa sekeendii 12
kan sadaffaa garaagarummaa sekeendii 15 jedha. Isa kana argachuudhaaf bilbiloonni kun sekeendii meeqa booda daqiiqa wal fakkaataa bilbilamu kan jedhu argachuudhaaf himni kun hima hirmaattota hiramaa walii xiqqicha barbaadu ta'a. Kanaaf hiramoota 5 kan jalqabaa yoo barbaanne isaan kana ta'a. Hiramoota 12 inni tokko 12 booda waan jedheef isaan kana ta'a. Hiramoota 15 kan jedhus kan 15 hiramuu danda'an isaan kana ta'u. Kanaaf isaan kana keessaa hiramaa walii xiqqicha kan 5 12 fi 15 yoo fudhanne 60. Kanaaf 60 kun daqiiqaa meeqa sekeendii 60ffaatti bilbiloonni kun maaltu deebi'anii al tokko bilbilamu. Kanaaf deebiin keenya A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo deesimaaliin dhaabbataa isaan kanneen yoo walii idaane meeqa argannaa yoo shallagne meeqa argannaa kan jedhu walitti haa idaanuu 2.01 ida'uu 0.5 irratti kan jedhu kana lamaa yoo walitti daballee 2.16 ta'a. Irratti 1.42 waan ta'uuf 2 fi 6 8 4 fi takka immoo 5 1 fi 3 immoo 3.58 ta'a. Kanaaf deebiin keenya A ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo caalmaan deesimaalii dhaabbataa 2.25 hir'isuu 0.62 3 meeqa ta'a? Kana walirraa yoo hir'isne meeqa argannaa kan jedhudha. Kanaaf isa kana walirraa hir'isuudhaaf 5 booda 0 dabaluu dandeenya. Maaliif tuqaan booda dijiitii 3 jira waan ta'eef isa kana yoo walirraa hir'isne asitti 0 irraa 3 waan hin danda'amneef 10 goonee bakka tana 10 irraa 3 7 ta'a. Bakka tanatti takka irraa waan liqeeffanneef 4 ta'a. 4 irraa 2 immoo 2 ta'a. Bakka 2 kanatti 2 6 waan hin danda'amneef asirraa 2 irraa liqeeffannee 12 12 irraa 6 immoo 6 ta'a. Asitti immoo tokko ta'a. Kanaaf takka tuqaa 6 2 7 kan jedhu deebiin keenya C ta'a. Gaafiin itti aanu immoo deesimaalii dhaabbataa 7.2 hiruu takka tuqaa 2 yoo qoyyamnu meeqa ta'a kan jedhu 7.2 hiruu 1.2 ni ta'a. 7.2 jechuun 72 irra 10ti. Hiruu takka tuqaa 2 jechuun 12 irra 10ti. Amma fuggisoon hiruu baay'isuudha. 72 irra 10 baay'isuuf fuggisoon 12 irra 10 immoo 10 irra 12ti. 10 10 baddii meeqaa ta'a? 72 irra 12 ta'a. 72 12 fi yoo 6 ta'a. Kanaaf deebiin keenya 6 kan jedhu C ta'a. Gaafiin itti aanu immoo beekaan lafa qotiinsaa isaa 2/5 keessaa gaafa kibxataa qotate 1/5 immoo 1/2 immoo guyyaa kamisaa qotate. Lafti qotee bulaa kanaa kan hin qotamin hammami? Lafa hin qotamin argachuudhaaf lafti hin qotamin kun xaa yoo ta'e lafti hin qotamin eda'uu lafa gaafa kamisaa qote kan gaafa kibxataa qote walitti edaanee meeqa nuuf kennuu qabu? Tokko nuuf guutuu isaa nuuf kennuu qabu. Guutuun isaa tokko nuuf kennuu qabu jennee hojjanna. Kanaaf kan 5 kan 1 fi azira. Kanaaf hawaataa isaanii yoo barbaanne kan 5 fi kan 2 10 10 5 hoorre 2 2 baay'isuu 2 eda'uu 12 hoorre immoo 5 takka baay'isuu 5 jennee eda'uu xaa jirti. Ishii kana yoo edaane 4 4 eda'uu 5 immoo 9 10ffaa taati. 9 10ffaa eda'uu xaanni ta'a tokko. Xaa qubatti hambisuudhaaf tokko irraatii 9 10ffaa hir'isnaa 10 baay'isuu tokko 10 10 hir'isuu 9 jala 10 ta'a. Kanaafiyyuu 10 irraa 9 immoo takka 10ffaati. Lafti osoo hin qotamin hafe takka 10ffaa ta'a jechaadha. Kanaaf deebiin keenya B ta'a. Gaafiin itti aanu roottoon tokko bishaan liitira 200.05 of keessatti qaba. Roottoowwan akkasii dhibbi meeqa kan jedhu isuma kana dhibbaan baay'isu. Roottoowwan liitira 200.05 of keessatti qaban yoo ta'e kan akkasii 10 immoo dhibbi immoo dhibba baay'isuu 200.05 jennaani. Kanaafuu 0 lamaan tun tuqaa booda kan jirtu qabxii
dijiitii 05 tan jettu tana balleessitee 20,025 ta'a jechaadha. Kanaaf inni kun deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo hawaaxaan 912 kan ta'e kami? 912 kan ta'e kami? Hawaaxaa isaanii argachuudhaaf 9 hirmaattota kopxiitiin yoo ibsine 9 iskeerii ta'a. 12 hirmaattota kopxiitiin yoo ibsine 2 iskeerii baay'isuu 3 ta'a. Kanaaf hawaaxaan 9 fi 12 hiramaa walii xiqqichaa waan ta'eef yoo waliin qabaatan isa eksponeentii guddaa qabu fudhannaa. Yoo waliin hin qabaannes inuma fudhannee ittiin baay'ifna. Asirratti 2 iskeerii baay'isuu 3 waliin qabu asis jira waan ta'eef isa eksponeentii guddaa qabu 3 iskeerii ta'e fudhannaa. Kanaafuu 2 iskeeriin 4 baay'isuu 9 immoo 36 ta'a. 36 deebiin keenya baadha. Gaafiin itti aanu immoo yoo A, B fi C'aan lakkoofsota lakkaawwii ta'an kanneen armaan gadii keessaa sirrii kan ta'e kami? Okay, A irra ba'aa eda'uu C irra baanni ta'a. Directly ba'aan kun waan ta'eef A maaf C qofa walii eda'uu ta'a waan ta'eef deebiin keenya inni kun sirrii miti. Inni B irra jiru sirrii miti. Kan C irra jiru A irra ba'aa eda'uu C irra ba'an immoo B keessaa tokko fudhannee A fi C walii edaana waan ta'eef B'n wal fakkaata waan ta'eef waamsisaan isaa inni C irra jiru kun deebii keenya isa sirriiti ta'a. Kanaaf deebiin keenya C ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo lakkoofsota 48 hirmaattota kopxiitiin yoo diriirfamu kam ta'a? 48 hirmaattota kopxiitiin diriirsuu fi 48 jechuun 16 baay'isuu 3ti. Ammas 16 jechuun immoo 2 paaworii 4 baay'isuu 3 ta'a. Kanaaf hirmaattota kopxiitiin yoo diriirsine 48 2 paaworii 4 baay'isuu 3 ta'a. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo cimdiin lakkoofsota armaan gaditti kennaman keessaa kan waliif kopxii ta'e. Lakkoofsonni lamaan waliif kopxiidha. Kopxii jechuun yoo hawaagaan isaanii tokko ta'e, amma kun kan nu gaafate kopxii waliif kopxii hin taane waan ta'eef 1 fi 15 hawaagaan isaanii tokko waan ta'eef waliif kopxiidha. 17 fi 23 hawaagaan isaanii meeqa? Tokko waan ta'eef waliif kopxiidha. 9 fi 13 hawaagaan isaanii tokko waan ta'eef 9 fi 13 waliif kopxiidha. 12 fi 21 fudhannee hawaagaan 12 fi 20 takkaa immoo 3 waan ta'eef 3 immoo tokkoon adda waan ta'eef 12 fi 21 waliif kopxii ta'uu hin danda'an. Waliif kopxiidha kan jennu yoo hawaagaan isaanii tokko ta'e qofa waan ta'eef. Kanaaf deebiin keenya kan waliif kopxii hin taane isa D irra jiru kana ta'a jechaadha. Okay. Gaafiin itti aanu immoo badhaatuu fi hiriyyaan ishii kaleessa qarshii 300 tuqaa fi saantima 50 fi har'a immoo 450 fi saantima 40 hojjetan. Qarshii kana walqixa addaan yoo qooddatan qarshii meeqa isaan ga'a kan jedhu. Jalqaba qarshii isaan argatan walii edaanaa kan kaleessa argatan 300 fi saantima 50 kanarra argatan immoo 450 saantima 40 waan ta'eef walitti 750 fi saantima 90 ta'a. Isa kana walqixatti qooddatan waan ta'eef 950 lamaaf yoo hirree 375 wal ga'a isaan lamaan jechaadha. Kanaaf deebiin keenya A irra kan jiru kana ta'a jechaadha. Gaafiin itti aanu immoo sooressaan lakkoofsota qusannaa dhala baaqee 7 kaffaluu banate yoo sooressaan qarshii 6,000 qusate waggaa tokko booda dhalli isaa meeqa ta'a kan jedhu. Okay. Haadhooni 6,000 reetiin immoo 7 yeroon turtii tokko waan ta'eef dhalli baaqee dhugaafatee dhala baaqee argachuudhaa fi dhalli baaqee ni ta'a. Haadhoo baay'isuu reetii baay'isuu yeroo turtiiti. Yeroon turtii keenya waggaa tokko reetiin immoo 7 dhalli immoo 600. Haadhoon 6,000 waan ta'eef 6,000 baay'isuu reetii dhibbaantaa 7 jechuun 7 irra dhibbaa waan ta'eef 02 asii balleessitee 60 baay'isuu 7 ta'a. 60 baay'isuu 7 immoo meeqa ta'a? 400 fi 20 ta'a. Kanaafuu dhalli meeqa ta'a? 400 fi 20 kan jedhu deebiin keenya C ta'a.
caa ta'a. Gaafiin itti aanu immoo 0.05 bifa firaakshiiniitiin yoo ibsamu kanneen armaan gadii keessaa kam ta'a? 0.05 jechuun immoo 5 irra dhibbaa jechaadha. Qabxiin booda dijiitii 2 jira waan ta'eef jala dhibbaa jennaan. Dijiitii 3 yoo ta'e jala 1000, dijiitii 1 yoo ta'e jala 10 jenna. Amma jala dhibbaa kana 5 tokko ta'a. Dhibbi 5 20 ta'a. Takka 20ffaa kan jedhu deebiin keenya A ta'a jechaadha. A ta'a. Akka gaafiin 26ffaan gatiin 4.857 hir'isuu 2292 irra 1000 kan jedhu kun isa kana deesimaalitti jijjiiruu qabna. Yookaan isa kana deesimaalii yoo jijjiirre 0.3 tun tuqaa tana asii kaaftee 1 2 3 as galchitee meeqa gooti? 2 tuqaa 2 9 2 gooti. Amma walirraa hir'isna 7 irraatii 2 5 5 irraatii 9 hin danda'amu. 15 irraa 9 immoo 6 as 7 tafee 7 irraa 2 5 4 irraa 2 immoo 2 tuqaa 5 6 5 taatii. Kanaaf deebiin keenya A ta'a. Gaafiin itti aanu immoo dhibbaantaa 60 kan 120 armaan gadii keessaa kam ta'a kan jedhu. Dhibbaantaa 60 kan 120 jechuun 60 baay'isuu 120ti. Dhibbaantaa 60 jechuun 60 irra dhibbaa baay'isuu 120. Asii 0 lamaan tun 0 lama asii balleessitee 6 baay'isuu 12 gooti. 6 baay'isuu 12 immoo 72. Kanaaf 72 kan jedhu deebiin keenya B ta'a. Gaafiin itti aanu immoo takka afuraffaa ni ta'a irra 12 yoo ta'e gatiin xaa meeqa ta'a kan jedhu qaxxaamura baay'ifna. 12 baay'isuu takka 12 4 baay'isuu xaa immoo 4 ta'a. Jala 4 yoo jennu 12 4 boorre 3 ta'a. Kanaaf deebiin keenya bakka xaa kan galu 3 kan jedhu Aadha. A ta'a. Gaafiin 29ffaan lakkoofsi 30,036,000 bifa saayinsawaatiin yoo barreeffamu kam ta'a kan jedhu. Lakkoofsa kana bifa saayinsawaatiin barreessuudhaaf 0 tanarraa kaafnee tuqaa as finna. 1 2 3 4 5 6 7 3 tuqaa 6 jennee isteeppii meeqa deemne? Isteeppii 7 deemne waan ta'eef 3 tuqaa 6 baay'isuu 10 baahurii 7 jenna. 7 kun isteeppii 6 duuba deebinee as galchuu keenya nu agarsiisa waan ta'eef inni kun kana kan ibsu deebiin keenya B'dha. Gaafiin inni dhumaa firaakshiinoota armaan gadii keessaa xiqqaa irraa gara guddaatti kan tartiibeffame kamii? Xiqqaa irraa gara guddaatti yoo tartiibessinu lakkoofsa kana xiqqaa gara guddaatti tartiibessuuf sarara lakkoofsaa fayyadamuu dandeenya. Waamsisaa isaanii wal fakkeessuu dandeenya yookiin immoo deesimaalii jijjiiruu dandeenya. Amma immoo deesimaalitti yoon jijjiire guutuu isaa takka sadaffaa jechuun 0.33, takka shanaffaan 0.2, 3 afuraffaa jechuun 0.75, takka lammaffaa jechuun 0.5. Kanneen keessaa inni xiqqaan 0.2, inni itti aanu 0.33, inni itti aanu 0.5, inni dhumaa guddaan 0.75 waan ta'eef xiqqaa gara guddaatti yoo tartiibessinu tokko shanaffaa, tokko sadaffaa, tokko lammaffaa, xiqqaa tokko 3 afuraffaa waan ta'uuf isa kana kan ibsu deebiin keenya B ta'a. B ta'a jechaadha. Barnoonni keenya irraa asuma irratti raawwataa. Godina adda addaa irra kan jirtan gaafilee yoo naaf ergitan isiniif hojjedhaa waan daawwattaniif galatooma.